Nagaan keenya kabajaa isiniif haa ta'u akkam jirtu. Guyyaa har'aas immoo oduu gammachiisaa tokko qabannee isiniif dhufneetii jirra. Egaa akkuma isinuu beektan faarfataan Daawit Girmaa albeema isaa lakkoofsa 3ffaa xumuree akka jiru dhageessanii jirtu jenneetii yaanna. Egaa albeemi isaa lakkoofsi 3ffaa kun eebbifamuudhaaf torban tokko qofaatu hafa. Innis immoo egaa torbanarraa waldaa Maarsilitti akka eebbifamu namni hundumtuu gurraa qabdu jenneetii yaanna. Egaa maarree namni hundumtuu abdii fi hawwii guddaadhaan akka eeggachaa jiru shakkii hin qabnu. Egaa faarfataan Daawit Girmaa albeema lakkoofsa 3ffaa xumuree gadhiisuuf erganne jedheetii namooti baay'een faarfannaan kun yookaan albeemni kun eebbifamuu qaba jedhanii karaa garaa watwaatanii guyyaan eebbaa qabame jechuudha. Maarree egaa obboleessi kun gargaaramuu fi tumsamuu nama qabudha. Kanumaan osoo jiruu guyyaa har'aa immoo egaa faarfannaa qeenxee hin guungumu jedhu mata duree baay'ee ajaa'ibaatiin qabatee dhufaatii jira. Faarfannaan kunis guyyaa har'aa galgala sa'a 11tti kan gadhiifamuu fi qilleensa irra karaa yuutuubii mataa isaatii kan oolu ta'udha jechuudha. Egaa maarree namoonni hundumtuu akka itti eebbifamtan shakkii hin qabnu. Faarfannaa isaa kanaan eebbifamaatii akkasumallee tumsa barbaachisaa obboleessa kanaaf godhaa isiniin jenna. Egaa faarfataan kun faarfannaa garaa qeenxeef albeemaan nu biraan ga'aa yeroo turetti deeggarsa barbaachisaan akka ta'uuf immoo eebbi qabameefiitii jira. Eebba kanarratti namni hundumtuu kaabaaf kibbaa bahaaf lixaa wal ga'ee lafa jiruutii walitti sassaabamee eebba kanarratti argamee obboleessa kanaa jajjabeessuu hatumsuun dhaamsa keenyadha. Kaayyoon keenya egaa namni hojii waaqayyoo hojjetu tokko jireenya isaa gaarii ta'ee fi hojii waaqayyoo sirriitti akka hojjetuuf haalli akka mijatuu fi tumsi keenya immoo isa barbaachisa waanta ta'eef jireenya namoota hojii waaqayyoo hojjetanii bukkee akka dhaabbannu jennee gamanumaan isiniif qooduu jaallanne. Kanaaf iyyuu egaa eebba faarfataa Daawit Girmaa kana irratti hundumti keenya argamnee waldaa Maarsilitti jechuudha. Hundumti keenya tumsaaf deeggarsa barbaachisaa akka goonuuf waamicha isiniif goona. Kun egaa miidiyaa keessan isin jaallattanii hordoftan Gonfoo miidiyaadha. Namni hundumtuu dhaamsa barbaachisaa argachuuf miidiyaa kana subscribe, like, share gochuu akka hin daganne gamanumaan isiniif dhaamna. Maarree egaa hundumti keessan biyyaaf haala jirtan keessatti bifa salphaa ta'een bilbila harkaa qabdaniin odeessaalee garaa fi wantoota garaa argachuu yoo barbaaddan subscribe gochuudhaan maatii nuuf ta'aa isiniin jenna. Baay'ee isin jaallannaa, baay'ee isin kabajnaa. Baraaf jireenya keessan Waaqayyo haa eebbisuu. Ammalleen hordofuu hin dagatiinaa. Waan haaraaf bareedaa ta'e tokko qabannee waan isiniif dhufnuuf jechuudha. Miidiyaa kana hordofaa isiniin jenna. Waaqayyo baraaf jireenya keessan umurii keessan hundumaa haa eebbisuu. Daawit Girmaadhaan immoo baga nagaan dhuftee, baga Waaqayyo si gargaaree, baga Waaqayyo hamilee siif ta'ee haalota garaa keessa dabartee guyyaa galataa kanaan geesseettiin jenna. Galatoomaa hundumti keessan eebbifamaa isiniin jenna. Isin jaallannaa, isin kabajnaa, isin maatii keenyadha. Waaqayyo baraaf jireenya keessan umurii keessan haa eebbisuu. Kun miidiyaa isin jaallattan Gonfoo miidiyaadha. Galatoomaa isiniin jenna.